hojjetan kallattii sirrii kan qabatanidha. Isaan hafan garuu jireenya isaanii mo'achuuf gargaarsa nama biraa kan barbaadan, yeroo mara yaadatamuu, to'atamuu, qajeelfamuu, sirreeffamuu jiraachuuf jecha. Nuti hoo? Ati hoo? Isaan armaan olii kun akka nun ibsine, atis sobamtee karaarraa akka of hin naqsine, abjuu namaaf jiraatte kan kee akka hin dhiifne. Maal seeta? Milkiin ijaarsa sammuuti, ilaalcha sammuutis. Milkiin imala gahumsa hin qabnedha. Nuti kan gochuu qabnu sammuu milkaa'aa horachuuf carraaqudha. Har'a gammachuun jiraattee boruuf yoo karoorfatte ati yoomuyyuu taanaan milkaa'aadha. Har'a cinqamtee boruuf yoo jette garuu dogongorteerta. Guyyaan boruu guyyaa biraa waan ta'eef milkiin kee garuu har'aaf borus ta'uu qaba. Eenyus taanaan iccitii addunyaa beekuu hin danda'u. Iccitiin addunyaa waan hin baramneef. Garuu dandeettii horachuu barbaannaan, humna horachuu barbaannaan deemitii soqadhu. Sababni isaas dandeettis ta'ee humni kennaa Waaqaa qofa osoo hin taane wanta nuti guyyaarraa gara guyyaatti muuxannoo fi ogummaa nuti shaakalluun dagaagsifamudha. Horachuus ta'ee fooyyeffachuu ni dandeenya jechuu kooti. Kanaafuu obboleeyyan koo, yeroo keenya sirriitti itti haa fayyadamnu jechaa naannoo keenya haa ilaallu. Kaaba, kibba, baha, dhiha maal argitan laata? Wantoonni naannoo keenya irra jiran hunduu kan guyyaa har'aa jireenya keenya guyyaarraa gara guyyaatti itti fayyadamnu, kan uumaman namoota nuun dandeettii addaa qabaniin osoo hin taane namoota ofitti amanamummaa cimaa qabaniinidha. Wanta barbaanne gochuu ni dandeenya. Salphaadha jechuu koo osoo hin taane ni danda'ama jechuu kooti. Hin danda'amu taanaan hin uumamu tureeyyu. Addunyaan har'aa namoota ofitti amanamummaa qaban barbaadde. Addunyaan har'aa namoota si'aayinnaa fi onnee sammuu milkaa'aa horatan barbaadde.